Gire tout. Invite cher goda Jolenka Kali Noromoda. Il man Romo Koftin cher goda. Matavirati miti. Dubinja job duda city. Bagana gan giratani. Akanatiga fayam ne. Ayana Romoda Ajabu Molundo Hotegerti Molundo Hotegerti and Mama Magarsati Jira Nabe Hundan Danam Warana Barba do talk over Badit in the Bay Matana Barba do talk over Badit in the Bay. Ummata na barbaadu tokko Oromiyaa tana keessa daddeemaatiin jira barbaadeetiin dhabe ummata na barbaadu baga jiraattan obboleeyyiin kiyya qaqqaaliin ilmaan Oromoodhaa jijjiirama hin qabne alhamdulillah rabbil alamiin galanni rabbi haa ga'u hundi keessa nu sheer invite godha sirba gaa galana garum sa to kobeita khamanta na be to hiddu jalada hallinin kay sajiru fi bakinin jiru himijau refu khara o so ya nutin sene de jannu ason kara de mutin sene isi san amma kuma bakka genyu genyenin maka kharati citef dufe jirra jirtu oromiyaan badhaadha magariisa ummanni oromiyaa keessa jiru ummata qulqulluu nama jaalatu ni jira miti ummata hinaaffaa hin qabne ummata garaa nama nyaatu hedduu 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 foolleen abbootiin gadaa sirni gadaa deemaa jiru hundinuu akkaan nama gammachiisa Alhamdulillah Rabbil Alamin biyyatee nya khaysa oli figat ya ajirra arga jirra amtun injirtu ya dina biyya ba khaynya jirra lafa ba khaynya jirra qeete nya jirra oda khaynya jalla jirra ummata khaynya wajjin jirra sanifu dilas tirakachul fi yadun na member bachisu biyya firratti jechuudha haataatummoo hufaatii teenya ka barbaadu hin dhabamu hoonga keenya ka barbaadu hin dhabamu akka nuti milkooyne ka barbaadu hin dhabamu hundaa'u haala irreechi itti irreeffamee fi waan finfinnee fi naannawa sii keessa jiru ta ija teenyaan agarree ta daawwanne ta millanne hundaa'u ni dubbanna commander in chief nazir hajinura baga jiraatti obboleessa keeyya arra ol arguudhaaf hedduu tattaafannee turre ol arguu hin dandeenye maybe boruu bishooftutti ol agarra ta'a hin sodaannu nuti bakka yaanuu fi bakka jirru ni dubbanna boruu achi ni dheeyna achitti ol arguu malla ijoollota keenyaa ka ilmaan oromoo qaqqaalii hundaanuu dhiyaadhaa invite share naa godha eegalla xiqqo booda Alhamdulillah hamtun injirtu ta duran dura warra irreeffata kana irreecha irratti waan deemu jiru irraayi waa dubbachuu barbaada an akka hangaasaatti irreecha hogguu dhaynuu fi dhaqu olaantummaa oromoon sirna nafxanyaa irra qabdu garsiisuuf hin dhaqa gaafintiyya oromummaa fi oromummaa qofaa jechuudha niyaatiyya rabbi ni beeka qalbiitiyya rabbii beeka wanniin an dhaquuf oromummaa fi oromummaa qofa olaantummaa jawwee sirna nafxanyaadha jawwicha sirna nafxanyaa ka ilmaan oromoodhaa sabqeese mataa dirree jechuudha finfinnee keessatti
jawicha oromo nyacha ture ubaba oromo nyacha ture achi dabate obbo Shimallis Abdissa presidenti motumma nanno oromia da hoggu afan gutudan bakitti oromo sablatte asiye bakitti naftanyan oromo qabsite asi arradina khenya mohonne jeetu batusan imiman qabachu ndende sulla fasan irayo dabatte jiratte gafad worachi dabatu namuni bo ugan jirtu tanuma hoggu Shimallis akkas jaw abiyyi jechu jirabe khiyati kha oromo da Shimallis abiyyi Shimallis yotu singalin kitaba si banu ndendeñu ganuti akkat siyasan tabatam tujir warri maratani warra abiyyi ratti bobbaha tortan undinu irrechi hun arranta na finfinde takka kanati reform irrechi hun arranta na finfinde akka olantuma oromo da kanati komadi never akana fakane komate njedi ibne ufata fene ufanne lafatana qaysa mata ol qabanne bakayanu bisha wali khanna bakayanu nyata wal nyachisa bakayanu yanu dabol khanna oromon prime minister ilmi oromo da helicopteran si bakere charra jiru si gubba bililiye ilmi oromo da si irrefachu jiru baka singe chudan si gubba bililiye lal ati achi oromo miliyena kudangez tamagalan tumuntinu makhinan itidabat anke sanjira oliga sosone nama oli bilbilu wali dufu dadam isi tana enyu tu sitasi seyo yatte mumicha ministera doktor abi fadi doktor abi yala magalata na khaysa shimbroni mbirartu shiftani majirti wampadeli majirti iyalli majira kharle recha khana rawa do su barbad kharle recha khana ratinu bochi su barbadu kharle ayana oromo khoromo baadi ha khaba khiba wali dufte tokumadan irre tokon humna takkan magala san kisa dabatte oromo hoguni vi baadi ha wali kaba kibba wali dabatte akel ma oromoti akko oromti titi wajiatu fashalei su barbadu khacha ture video san warka jira warabne jira isinif de isina we got you isin arganne jira ya shifta ya ergamtota ya hatota oromo gatuf katan ya tot hokara u muqatan ya leba qabso oromo gize hunda wal duba debistu ya tot qabso oromo da gize hunda gize isin taratakef duratak kanfat sadif boda debisu ya ergam tot dina shirri isin shirtan kha isin fashalay su khatan kha iga oromo dan gala su khatan akitti isin tabattan san anar kadden jira video rabela la kanata ci dabaden akanata ngazan rifen samagarse hangasa moludan be tensan lenci hati dese ilmi jarra bagada ilmi waqo gutuda rifen sahanan kamagarse hanan dabate hoggu isin shira sayadden kasilabe tan ajesu be tensan dabate isi warabe isin argadden jira yachu halafi akkanitti dabarsunna mi joine na ma isin dabarsine isin even dabarsamo we got you video kaysan telefona khayni khaysa jira is enyu akkamit tohanna jale isin olchine akkamit tohansan isin harkat tohanne akkamit takka isin balasan infinne isin qabne ya shifta iyalota ya wonbade gende khaysa dimtu
yaa hattuu ayyaaneef ergamtu, yaa hattuu abinni ergamtu, yaa hattuu maqaleedha. Akkatti isin dhiiga Oromoo dhangalaastanii guyyaa Oromoo bahaadhiyaa fi kaabaa kibbaa itti walitti dhufte fashaleessuudhaaf kaatan san isin irra qabnee jirra, ragaan isin qabnee jirra jechuudha. Oromoon hundi isin beektee jirti. Alhamdulillah. Oromoon hundi bakka yaanee ka fuula keenya beeke kanuun dhufee nuun baramuu garra jechuudha. Yaa abbaa dhugaa jaanii. Laal Oromoon hinaaffaan qabdu Oromoon, dhugaaf dhaabbatti Oromoon. Hattuun arrallee maqaa feete baadhatte lafa teenya keessa afaan dubbatte diqaalaan nu keessa dhalatte diqaalaan afaan Oromoo dubbattu diqaalaan ganda nu himattuu fi ganda yuu nu himattu hundinuu waan Oromoo milkoyte nu hongeessu akka nuti milkooyne nu taasisu fittin dhiisnu bannee dhabamna malee abadan lafuma fadhettu. Arra qaqqabamtaniiti akkasitti kaan gaashiree kaan hidhaa kaan kabaafatees isin jala jiranii jechuudha. Viidiyoon keessan hundi immoo nu harka jiraa jechuudha. Warri isaan kana ergitan hundi goda seentan laalladhaa. Warri Finfinnee keessa jirtanis warri bakka biraa jirtanis hin baatan. Tasan caalaa ammoo alhamdulillah jennee rabbi keenyaaf galata galchinu abbaa waaqeffatuuf irracha kana dhaqu isaatu niyaasaati. An akka nama islaamaatti waaqeffachuu fi miti kan hin dhaqu dantaa oromummaatii fi oromummaa ol caalchisuu fi sirna xaxnyaadhaa gad cabsuudhaaf warra nu cabse san hamilee cabsuudhaa fi olaantummaa oromoo jajjabeessuudhaaf caalchisuudhaaf hin achitti argame jechuudha. Niyaatiyyee keessa kiyyana beeka rabbi itti himuun nanfeessu ni beeka waaniin an dhaqeef warri akka kiyyaa hedduudhaa jechuudha. Kan kiristiyaanaatis kan islaamaatis kan waaqeffataatis. Irreechi irree keenya wanni jennuuf amantiidhaan wal qabsiisu warri harkisu jirtan waaqeffanna galchuuf warri yaadan irreecha kuffisu yaa'u jirtan isiniif dhaamna amma isini dhaamna tana warri irreechi kun ayyaana Oromoon hundi bahaa dhiyaa kaabaa kibbaa dhiiraa dhalaan xiqqaa guddaan itti wal argu qabaataa fi dhabaan kaalcharaal Oromoo tiraadishinaal feestivaalii kun. Katti Oromoon irreeffatasi itti wal agartee olaantummaasi irrinasi jabinatti laafinasi jabinatti dhabasi harkatatti marii garagaraa keessa raawwattee itti adda galtu tatti Oromoon wal urgeeffattu tatti Oromoon hafuura wal jijjiirrattu tun irreechi feestivaala Oromoon yaadatti wal jijjiirrattu hamilee itti wal jajjabeessitu dhawaata kaaniif itti wal kakaastu. Irreecha irreecha sani irreecha irreetti horu irreecha kana harkistanii warri amantii galchuu feetan waaqeffatattis haa ta'u feetan kiristiyaanattis haa ta'u feetan amantii biraattis haa ta'u harkistanii achi galchuu feetan warra nu cabsuu barbaadu warra Oromoon ganamaa galgala amatarraa illee akka wal gargaree barbaadu jechuudha. Tana sirriitti hubadhaa Oromoon warra Oromoon amata tokko amanni tokko. Guyyaa 345 immoo kana qaba 65 immoo 45 guyyaa qabu kana keessa 345 days amanni guyyuma tokko Oromoon akka waliin agarree warra barbaadutu irreecha amantiitti harkisa didaa jala aan dhaamsa kiyya kun ejjennoo kiyyaas kun didi jala tana irreechi waan Oromoon itti wal dhuftee hafuuratti wal jijjiirrattu hamilee itti wal jijjibeessitu itti wal bartu humnasii ittiin jabeeffattuu fi diinasii hamilee ittiin daayitee if dura ittiin tarkaanfattu hagaman harkisuu feetes hagamas harkisuu feetes nu kuffisuu barbaadda tana jalaa diduudha. Akki nu baasu akka kana Oromoo feestivaala Oromoodhaa kan guyyaa amata keessaa guyyaa tokko Oromoon addunyaarraa waliin dhuftee kabaju kan tuuristiin dhufee daawwatu addunyaarra. Kan waan Oromoo kun sadarkaa addunyaatti itti beekamu ta'uudha qabaa jechuudha. Isii tana gama amantii nurraan harkisinaa kadhaateenya isinitti himachuu jirra. Yoo harkistanii galfattan hin harkisinaa jennee isin dhorkuu jirra. Harkistanii yoo galchitan ammoo isin jalaa dhaabbannaa jechuudha. Warri akka keenyaa kan isin jalaa dhaabbatummaas hedduudha. Tanaafuu amantiitti achii harkisuu osoo hin ta'in kaalcharaal
dantaa Oromoo, aadaa Oromoo, siyaasaa Oromoo, dinagdee Oromoo, waan Oromoo hunda tatti Oromoon hafuura wal jijjiirrattuu fi itti wal jabeessite if duraaf karoora kaayyattee ittiin deemtu ta'uu qabaatan jetturratti walii galuu qabnaa jechuudha. Isintu sirri beekamu qabdi. Obbo Shimallis Abdiisaadhaa nafxanyaa afaan guutee asin nu cabsite jee hogguu dubbatu boru nafxanyaan akkatti haatu beekuu qabdan. Boru nafxanyaan akka isaan rabsu ta'es beekuu qabdan. Yaa warra kalee isaan rabsaa ture ODP jee. Yaa warra kalee isaan rabsaa ture OPDO jee. Maal dubbattan irraan tana? Maal dubbattan? Tanaafuu jarjaranii nama arrabsuun gaarii miti. Arraan tana hogguu nafxanyaa akkasitti dirree irratti ija guutuudhaan, afaan guutuudhaan Obbo Shimallis Abdiisaadhaa pirezidantii mootummaa naannoo Oromiyaadhaa likki itti himu magaalaa Finfinnee handhuura biyya teenyaa keessatti Oromoon baha dhihaa kaabaa kibbaa hundi keenyaa itti gammannu miliyoonni 50 hangasuma takka sirni nafxanyaatii fi warri nafxanyaa naanneessu itti gaddaase itti bobbahaase. Maal ta'uu qabna ree nuti? Cinaa dhaabbachuu qabna. Jajjabeessuu qabna. Tanaaf yaada deeggaraa malee nama jalan deeminaa jenna. Tanaaf ejjennoo qabaadhaa jenna. Murannoo qabaadhaa tanaaf jenna. Karaa tokkorra kutannoo qabaadhaa jenna. Akka qiixxaa gara gaggaluutti yoo namni gamas gara gale jala garangalina. Yoo namni gamana gara gale garangalina. Yaada jala dhaabbadhaa utubaa ta'a. Waan ifi amantan jala garagala waan namni amane jala garangalina. Gawaggus immaa gaarigaa taatee barati. Yoo waan namni karaa namni maquu jala kameetu taate ati namaa miti gaarigaadha. Siin nama deemu nama si harkisee siin deemu jiru jiraa jechuudha. Yoo nama taate immoo no ati gama nama jettee okay an gamanumaan deemaa jettee diduu danda'u qabdaa jechuudha. Ejjennoo qabaachuun sani murannoo qabaachuun sani kutannoo qabaachuun sani isiisa yoo qabaanne ni moona. Har'a obbo Shimallis Finfinnee keessa dhaabbatee nafxanyaan arrabsu yoo muummichi ministeera Dr. Abiyyi wajji waliin quban qabaatiin Finfinnee keessatti ayyaanni kun akka kabajamuuf yoo muummichi ministeera hin ayyamin abbaan fadhe godhuu hin danda'u. Abbootii gadaatii maalee mixirqoo waan yaami waan feete abbaan fadhe godhuu hin danda'u Finfinnee keessatti. Anaas jira shimbirroon hin barartu yoo muummichi ministeera hin ayyamin shimbirroon. Nyaachifatee deema laale sinaapparii kun mataarraa fooqii gubbaa ilaala faatti makiinaadhaan guyyaa guutuu nyaachifateeti magaalaa Finfinnee tanalaa gubbaa ilaa jalaatti gamana makiinaa sadii gamasiin makiinaa sadii gamanaan makiinaa afur gamanaan makiinaa Finfinneen tun dirree lolaa si fakkaatti jechuudha. Eenyu akkasi bobbaasu jira ilmaan abbaa gadaati. Lafti Oromiyaa Oromiyaa itti Oromoo Oromoo itti. Yoo mana laaqanaa kan seentu taate sirbi banamu hundi Oromoo dhugu yaa guutu. Yoo waa dhuguu kan seentu taate sirbi banamu hundi Oromoo. Namni Oromoo kun kan mataa gaqqabatee deemu tokko hin jiru. Hundi mataa ol qabatee deema. Onnee quufaa fittime. Warri waa beeyna jettan yaa hattoota. Warri nuti siyaasa hoogganna jettan. Akkitti 90 takka nu cabsitan akka ammat keessa jirtan kana. Gaafa 1990 takkaas isiniin nu cabse. Ammaas waan masaraa seente tanarratti osoo caasoo wal qabna jettanii nu cabsinaa nuti. No. Wanni isin jalaa dinnuuf maali jiila qabna 1990 takka. Nuti isin jala yaanu. Sirna gadaa jala yaana. Isiniin beeynu nuti hoogganaa fi jinnii hunda qeessanu isiniin beeynu nuti. Nuti sirna gadaa jala yaana. Ilmaan abbaa gadaati sirna gadaa jala yaana. Akki nuti jala yaanu sirna abbaa gadaati jechuudha. Aboo molumatii iyya tanaaf bareedaa akkam wanti rifeensi kun gaarii miti garte nuti ka jala yaanu sirna abbaa gadaa jala yaana. Naamusa sirna abbaa gadaa jala yaana. Naamusni sirna abbaa gadaa kami? Ilmi abbaa gadaa haloola san yeroo sanitti hoogganee masaraa seene bara 80 fudhate. Sirna gadaati gaagoon. Nuti ilmaan abbaa gadaati jecha akka nafxanyaa yaaduu hin taatu. Bara 80 kana isaan dorgomuun hin jirtu. Isa jabeessuu, hirrina guutuu fi jajjabeessuu, karaa irra qaceelchuu, bakka irraa irratti himuu fi
tumsuu fi malee isaan loluun sirna nafxanyaati san. Namni Oromoodhaa ka dooqota. Maaliif lola qeerroodhaa san duula qeerroon gaggeessaa turte san as fuxxuq jee tiim lammaan fudhateeti hoggane. Masaraa ittiin seenan akkatti seenaniifuu taphatamatanii. Masaraa eega seenee ilmi abbaa gadaa nuti ilmaan abbaa gadaati jennee bara 80 kana tolchuus balleessuus isuma kana deeggarra. Bara 80 booda nama bakka san buufannu immoo maqaa dhimanneeti kanuma masaraa keessa jiru kanaan nu leenjisi jennaan yoo ilmaan abbaa gadaa taane nuti yoo diqaalaa ta'uu baanne kanuma masaraa nu seene kana jabeeffanneeti sirna abbaa gadaatiin. Bara 80 booda isa kanaatti nu aanaati amala qabaanne kun deeggara obsa qabaa funnuq funnuq hin jawu. Na harkana harkaan jawu dubbii Oromoon naanneessa moo maqaa isaan naanneessa maallaqa ari'a moo dubbii Oromoo ari'a inni kun nama akka mijaaniiti abbootiin gadaa laaltee sirna abbaa gadaatti waan jiru kana keessaa inni kun itti aanee isa kanatti yoo biyya teenya tana nuuf bulche nuuf wayyaa jettee abbootiin gadaa qaadhimte gurbaa bulchu jiru Dooktar Abiyyi kanaan. Hoonuu leenjisiis jalatti hawaa baratu jetteeti itti kanniti jechuudha. Sirna abbaa gadaatu akkas. Nuti ilmaan abbaa gadaati jechaa akka tooftaas naftanyaatti yaa'uun hin taatu jechuudha. Wal dhoyti ree hin taatu. Eega ilmaan abbaa gadaati jenne eega nuti Oromoodha ifiin jenne eega akka Oromootti hojjenne jenne akki nuti itti yaa'u qabnu akkas. Seenee gurbaan masaraa barcuma hudduu irra teessu abbaan. Rabbiin namaa kanna taa'ee gurbaan barcumarra bara 80 kana isaan qabsoon godhanamni jee ilaalcha sammuu nafxanyaatiin deema ilaalcha abbaa gadaatiin miti qadeema. Ka isaan masaraa keessaa gabbaasee an seena jehus ilaalcha nafxanyaatii fi amala nafxanyaatiin deema amala abbaa gadaatii fi ilmaan abbaa gadaatii miti. Nuun waladdaa jechuun nuun waladda nuti sirnaatuun nu dhoorka dubbii abbaa gadaatuun nu dhoorka. Dubbii odaatu nu dhoorka naamusa abbaa gadaatu irraa nu qaba yoo inni badii qabaatellee isa baasnee nuti seennaa sirnaan nuun kannine heeraa fi seera abbaa gadaa saniitu nuun kannine inni seenee jira isa baasuu hin dandeenyu amma 80 dhumatte isaaf tumsuu qofa wanni nuti dandeenyu yoo ilmaan abbaa gadaa taane yoo warra Oromoo walii kaasuu barbaadu warra Oromummaa hin qabne. Warra sirna nafxanyaa san yaadu teeknoloojii sirna nafxanyaa saniin seetaappii sirna nafxanyaa saniin guddate yoo taane immoo isa kuffisnee nuti qabachuu qabna aayidiyooloojii jedhu warra yaa'u yoo taane nuti ilmaan abbaa gadaati miti. Akka nafxanyaa yaannaa jechuudha. Akka nafxanyaatti yoo yaanne maas ilmaan Oromoodha akkumatti nafxanyaa tiriit godhanitti nuus tiriit godhu qabanii jechuudha. Abbaa akkasii yaadu akkuma nafxanyaa tiriit goonaa jechuudha. No ana Oromo irraa hin dhaladde abbaa kiyyaatu Oromo hin dhaleetu. Yoo akka nafxanyaatti ka yaattu taatee fi akka nafxanyaatti ka akti gootu taate riyaakshinni keenyaas gama keenya akkuma nafxanyaa tiriitsi goonaa jechuudha. Dhumatti. Saniifuu muummichi ministeera niin dhaamaaf warra shaneedhaa gadi galoo akka Dooktar Ittaanaa Habteedhaa jedhamee deemu tokko gurbaa gandaaf maraate tokko. Gurbaa maraatee guyyaa jalqabarraa ila ammaatti Dooktar Abiyyii fi muummicha ministeera arrabsu jiru gadi galoo kanaa kanaan hayyuudhaan jedhu hattuu maqaa gootaa maqaa hayyuu maqaa sababii afaan amaaraatiinis afaan oromootiinis ganamaa galgala dalagaa godhatee akka hancoon nyaatu kana hattuu kanaa kana beekaadha jennee mataarra qabannee nu wayyaaneen ejjennoo teenyatu itti duuna malee. Hattuudha warri kanaa warra bitamu warra maqaadhaaf nu gurguratu hin ayyamnu akka Ittaanaa Habtee jedhamee deemu kana hattuu hayyoomina tokkoon qabu leeba acbarbaarii deemtu ergamtuu deemtu ka guyyaa jalqabaarraa ila ammaatti Dooktar Abiyyii fi muummicha ministeeraa keenya irratti bobba'u jiru diqaalaa afaan Oromoo bartee nu keessa guddatte diqaalaatu isaaf xabaqaa dhaabbataas diqaalaa akka inni waan oofu kanarraa gammachuu qabduutu isaaf tumsa malee waan inni oofu kanarraa gammachuu Oromoon hin qabne dhaabbadhu jettee niitu akka kiyyaatti falmiti.
Rorroonni Dr. Abiy irratti of jirutti ilaaluun qabnu jechuuti. Warroonni kanaa kun hundaa'u falmu qabna jechuun dura dhaabbannee gidu qabna. No, abadan hin ajjemnu. Maal harkaanuu qaba biyya alaa taa'ee maal harkaanuu qaba biyya tanaaf mee nuuf deemu jira. Yoonii fi ambaasaaddara inni hin ta'in namni biraa ta'e hinaaffaan hin jirtu tana keessaa warra. Bara amma wanni isa hin dooktar itti aanaa marree jaan yaaman kan wanni biraana masqaliitu hinaafsisu jira isa amma hinaaffaan isaa guddoon biraana masqal ambaasaaddara ta'e kana hinaaffaan akkanaa oromoo keessatti kaansara namatti hinaafuudhaan nama moohuun dandeessu hinaaffaan dhukkuba beeymagan hinaaffaaf irraa dhiqaa warri hinaaffaa qabdan dhiqaa yaadaan yaada dorgoma. Yaadaan wal mormuu numaati miti. Yaadaan wal caaluu numaati miti. Namni sirra nama jaalachuu numaati miti. San hireen ammaas murteessaadha. Biraa namas qalammaan tana ejjannoo qaba. Murannoo qaba. Kutannoo qaba. Dooktar Abiy ammaas nama ejjannoo murannoo fi kutannoo qabu barbaada. Nama akka qiixxa gara gaggaluu hin barbaadu. Ana yoon ta'es hin barbaadu. Ati yoo taates hin barbaadu. Isii yoo taates hin barbaadu. Nama gara gaggaluu hin barbaadu. Boruus gara gala. Nama ejjannoo qabuu barbaadda atiis. Anis nama ejjannoo qabuun barbaada. Nama borullee natti garan galleen barbaada. Namni ganama bakka biraa, za'ajaa bakka biraa, asrii bakka biraa, makriiba bakka biraa, ishaayii bakka biraa, halkan bakka biraa bulu akkam gootee amantee caasaa ta'e keessa naqatte hin dandeessu. Dhukkuba si jeessa kun. Tanaaf warra ejjannoo qabuu keessaa fudhate Dooktar Abiyyiis irra laalamu Dooktar Abiy maaliif abbaa ejjannoon qabneetu rakkoo qaba. Abbaa gara gaggaluutu rakkoo qaba. Rakkoon itti aanaadha rakkoo biraana masqal ambaasaaddara ta'uuti hinaaffaadha. Rakkoo ilmaan tuulamaa aangoo qabachuuti andantaan qabu sanirra. Anattu nyaatti yaadu sani. No. Ijoolleen Jimmaa yoo aangoo qabatte arrakkootiyyaa miti. Hanga haqaa fi dhugaan dalaganitti. Ijoolleen Arsiidhaa yoo aangoo qabatte arrakkootiyyaa miti. Hanga haqaa fi dhugaan dalaganitti. Ijoolleen Wallaggaa yoo aangoo qabatte rakkootiyyaa miti. Hanga haqaa fi dhugaan dalaganitti. Ijoolleen Shawaadhaa yoo aangoo qabatte rakkootiyyaa miti. Hanga haqaa fi dhugaan dalaganitti. Yoo ammoo nu malee yaanii kayaa hin taate hogguus rakkoon tiyyaan. Nuun ala yoo kajaa hin taate hogguus rakkoon tiyya. Yoo ammoo tapha keessatti akka fedhanitti dalagu jiraatan no rakkoo irraa hin qabwan. Abbaan fedhe taanaan yoo ifii qofa wal filaa kayaa hin taate hogguus rakkoon tiyyaan. Hogguus hin fudhadhu. Maaliif wanni tun waan Oromooti. Wanni Oromoommaas Oromoo hunda shuruuf kaa'uu qabdi. Sanitti amanna. Saniif warri kanatti isarra duulaa ture arra maal dubbata? Akka taanaaf ta'e kun qaanyii malee waan dubbatan hin qabanii jechuudha. Warri isaan ergatanoo maal dubbatan qaanyii malee waan qabanii jechuudha. Arra Finfinnee keessatti Oromoon mataa ol qabattee dhiichisaa oolte, ragadaa oolte, taphachaa oolte, irreeffachaa oolte. Galmi aadaa abbaa gadaa sanitti waan fedhan gurgurachaa oolan abbootiin gadaa haa galatoomanii foolleelan Oromoo haa galatoomanii poolisoonni Oromiyaa haa galatoomanii federaalli poolisaa Oromiyaa haa galatoomanii federaalli poolisaa Itoophiyaa haa galatoomanii raayyaan ittisa biyyaa haa galatoomanii biyya guututti warri Finfinnee keessa jiru kasaba kana akka malitti akkanatti uffannee haa oolle. Mataarraa if keenya gizee haan qoma teenya dhiibnee sodaa tokko malee mana ol seenne hundatti bakka ol seenne hundatti shurufkaa bilisummaadha qoma dhiibbattee deemtaa jechuudha. Sodaa tokko kan qabaanne garee garee yaati qayyarroon tun biitti tabbaa keenyaati eenyu baasaa sodaanne jettee qoma dhiibdee deemti bakka hundattu sodaa tokko kan qabnu jechuudha. Lafa teenya irratti biyya teenya biyya hambaa namaatu dheeyneeti. Waan nuuni malle dalagaa jirra jiraachaa jirra arra biyya teenya keessa mataa gadi qabanne abbuma fadheef hin jiraannu jennee namni kun mataa ol qabatee deema jechuudha. Makiina irra guutee olii gad deema. Isuzu irra guutee minibaas irra guutee namni kun olii gaggisee deemu imimmaan qabachuu hin dandeessu yoo dhugaan nama Oromoo jaalatu taate. Oromoo bakka agarteetti itti baramtee wajji ka'uu barbaada. Hogguu si beekan ammaas akkaataan isaan itti si maramanii si dhungatan si wochisa. Si naasisa. Oromoo wal qabadha. Wal jabeeffadha. Wal cinaa dhaabbadha. Manguddoon
qeyroo jirtuuf karaa gadhiisa. Haqa jiru araarama Oromoodhaa tokkummaa Oromoodhaa ka fidu qeyroodha. Manguddoon soora nurraa baha. Rabbi sodaadhaati xuurataa nurraa baha. Manguddoon rabbii isin uume ka qiyaamaa dura fuulasaa dhaabbachuu teessa yoo jiraate kara xuurataa nurraa yaa'a manguddoon. Nuti walitti araaramna. Waan feene dhiifama wal gaafannee tokkoomna nuti. Joolleen 40 gad jireetii taate 45 gad jireetii taate hundinuu araaramtee dantaa Oromoodhaaf dura ceesuudhaan wanni tokkummaa nu dhorkaa takka hin jirtu. Tokkummaa kan nu dhorku jiru manguddoodha. Manguddoon soorama nurraa baha. Dhaaba heddummaate kan ammaas dhaaba tokko deebisuurraa wanniif booda nu deebisu takka hin jirtu. ODP qofa deebisuu yoo barbaanne ODP qofa deebisuu dandeenya. ABO qofa deebisuu yoo barbaanne ABO qofa deebisuu dandeenya. KWO qofa deebisuu yoo barbaanne KWO qofa deebisuu dandeenya. Dhaaba tokko deebisuu ni dandeenya dhaaba Oromoo. Wanni nu barbaachisu manguddootu soorama bahu dhaabarra. Dura manguddoo tana soorama baasuurratti Oromoon ciccitee dalaguu qabdi. Ciccitee. Haa waan biyya keessa jiruu fi waan uummanni anaanalu maqaan harkeef hin dubbachuu jira. Oromoon uummata manguddoo kana ziqaas Dr. Abiy please. Biraan gahamee Dr. Abiy ilaaluun oolu silaawu. Please Dr. Abiy. Akkuma saamoraa ziqaatti keessee ooftetti. Manguddoo teenya tanallee ziqaatti kakkaayee nurraa oofi please. Leencoo lataati siyaamii ziqaatti nurraatti kaayee oofi. Fireemaan shoggidee siyaamii ziqaa nurraatti kaa'e oofi. Warra biraa hunda yaamiti warra manguddoo ziqaa nurraatti kaa'eeti soorama baasii nurraame. Muummichi ministeraa pilis mee ziqaa dhadheeraasa nurraatti kaa'eeti soorama nurraa baasii jira kana. Makiinaa takka takka nurraa hannaaf mana bakka takka takka nurraa hannaaf baasaa nurraa soorama uummata kana. Oromoon dhihaa kaabaa kibbaa fi bahaa. Hundinuu waliif galtii jechuudha. Achii booda Oromoon diqaalaa fi Oromoo adda baafti. Oromoon qulqulluun ammaas dantaasirra waliif galti. Wanni biyya keessa jiraa isii tana. Lafa feete akkanuma keessa seentee aan ganda kanatti hin dhaladheette ganda keessa caa'uun dandeessumma. Noo ilma eenyuutis hin jaanate. Akkanuma kaatee ona namaa keessa seentee no lafti hundi abbaa gadaa qabdi maan tana. I was shocked. Aniin baarage. Akkanuma kaatee abbaa qiyyaa si dhalatee ganda keessa cahu eenyu si dhiisa hin jirtu. Abbaa gadaa qabdi lafti hundi. Laal sirni gadaa deebi'u jira. Eenyu deebisu jira sirna gadaa kana yaa gowwaa kiyya, yaa sobamaa kiyya. Namichi sirna abbaa gadaa deebisu jiru muumicha ministeraa Dr. Abiy. Siifin galini malee. Dhagee guurii gurraa fudhadhu. Qeen hundi abbaa gadaa qabdi. Ati ilma eenyuuti? Maali gostite? Maali biddiqee? Adda beekamteeti fudhatamta. Ilma harmaatiis akkasi si beekaniiti. Guddifachaadhaas akkasi si beekanii. Nu keessa galee si beekanii dhumatti dubbiin. Qeen hundi abbaa gadaa qabdi. Akkanuma xulluuf jettee ganda keessa cahuu hin dandeessu. Dhumate sirni san wayyaan hojii kutan hin jiru. Amma lafti ka keessa jirtu kana abbootiin gadaa ganda hunda qabdi. Onni hundi abbaa gadaa qaba. Abbootiin gadaa hundi foollee qabdi. Waraana if dandee qabdi. Humna if dandee qabdi. Keessiidhaan deemu. Keessii kana jalaniiru. Raabaadoorii if dandeessa qabdi abbootiin gadaa. Tana jabeessuu qabna maatan. Sirni nuti jabeessuu qabnu sirna abbaa gadaa. Oromoo dhafiin hin jenne re. Ega Oromoo taate sirna abbaa gadaa jabeeffachuu qabda. Kalaas. Yoo ati lammii qabaatte. Gosa qabaatte ibidda qabaatte waan sodaattuuf hin qabne wanni abbaa gadaarra si duulchise takka hin jirtu. If beektaami wanni abbaa gadaarraa gootu takka hin jirtu jechuudha. Wanni waan jaarame irratti bobbaatuuf takka hin jirtu dhumatte. As keessa laal gingilchaa feeteen hulluuquu hin dandeessu. Si beekan
si gaafatan I was asked an gaafatame ilma eenyuti ilma abaluuti eessa dhalatte akkana maali gosti ta'e akkana ibiddi kee akkana ni himta abbaan gadaa kee kana gandi kee ni qoratama ibiddi kee ni qoratama onni kee ni qoratama ni qulqullaa'a abbaan abbaa keeti ahayyoon ta'e marreen kee hundi ni qulqullaa'a dhumatte dubbinte keenyaa jaanis si fudhatan gandi qoratama waade keenyaa miti ni galee adda baataa jechuudha ilma harmaatiin adda baati ilma guddifachaatiin adda baati wanni hundi adda baati sirna qabdaa jechuudha mashluu kellam kana keessa baduun dandeessu warri sirna abbaa gadaa akkatti amma oromoon jaaramu jirtu waan abbaa gadaa tana jibbuu fi isii tanarra duulu warra tana keessa hulluuquu barbaadu waan dhohachuu barbaaduuf qabaa jechuudha. Waan diigamuu waan tana barbaaduuf qabaa jechuudha. Tun Oromoo jabeessiti, Oromoo qulqulleessiti, Oromoo tokkoomsiti malee Oromoon diitu. Oromoo qulqulluu gooti. Laal qulqulluu. Oromoo tokkoomsiti, Oromoo jaarti, Oromoo humneessiti. Akka diinni keessa seenee isii keessaan daleeyne gooti jechuudha. Bakka hundaa hidhamee jira. Sirna abbaa gadaatiin hidhamtee jirta foollee qabda abbaa gadaa qabda caasaa san keessaan dhufta hulluu kun dandeessu waanta an ganda kanaan hin daleetu moota no an abbaa gadaa kiyya kanaa an abbaa gadaan abbaan gadaa kiyya kana yettee deemta malee an ganda kana yettee deemuun hin jirtu dhumatte gandaan if yaamuun hin jirtu abbaa gadaatiin if yaamta abbaan gadaa kiyya abaluu yette. Akkatti abbaan gadaa kee abaluu ta'e maas mirkaneeffattee deemtaa jechuudha. Sani ala hin dandeessu. Ni beekamta. Uummanni takkas si bara. Caasaan diriirtee jirti. Neetworkiin gadhiifamee jiru. Uummanni jaaree fixee jira jechuudha. Warri waan kanarra duuluu fi warri ODP kanarra duulu OPDO jinni jee dogoggoraan warra duuluu jira. Warra osoo waan kunaan hubatiin duuluu jiru jira amala tokko tokko jarriinis qabu tarra nama duulchistu ni jirti warra akka malitti hubatee waan takka takkaaf duuluu jira ammoo warra waan kana diiguudhaaf duuluu jira maas warri waan kana diiguudhaaf duulu maas warra gingilchaa kana keessa hulluuquu barbaadu gingilchaan kun adda nama baasa keessa bahuu dandeessu gingilchaan kun very sophisticated keessa hulluuquu dandeessu bahuu dandeessu baafachuu dandeessu si qaban. Bara kanaati abbaan kee asii galee haati ta'e asii galtee haati ni beekamta guddifachaa yoo taate guddifachaadha ilma harmaata yoo taate harmaati ilma haadaa yoo taate ilma haadaati ilma wantaa yoo taate ilma wantaati adda beekamta baafachuu hin dandeessu isii tana cabsuudhaaf warra dalagu jiru jira isii tana beekuu danda'u qabnaa jechuudha ka lafee cabsatee jira ka yaamatee galee jira ka egaan dhufe baree jira namaan tana namoota tokko tokko. Bari inni lafee cabsate malee inni kana lafa akkanaati abbaan isaa haati isaa akkana jaanii warra gandi naa himee jira namoota adda adda edaa tanaaf kana warraan je'ee barreeffaa jira saniifuu sirni gadaa kun waan jabeeffamuu qabu abbootiin gadaa waan kabajamuu qabdu wanni abbaa gadaa tun ammaas waan jala yaa'u qabnuu fi waan hordofuu qabnu isii tanarra sirriitti beeku qabna gama biraatiin obbo Shimallis Abdiisaa irratti duulli amaarri gaggeessaa jiru badaadha. Humaan fidan nuti oromoon ammoo cinaa dhaabbannee afaan amaaraatiinis afaan oromootiinis tumsaa fi deeggarsa pirezidaantii mootummaa naannoo oromiyaa keenyaa kan nu danda'u qabnaa jechuudha. Tooftaa siyaasaa jarritti deemaa jiru deeggaruu qofaatu nu baasa isii tana qofaatu if dura nu hafa isii tana qofaatu nu moo'achiisu danda'a isii tana qofaatu nu injifachiisu danda'a. Obbo Shimallis Abdiisaadhaa nama waan gaarii hojjechaa jiru. Nama waan gaarii dalagaa jiru hagaan dhufee fi asidduu osoo hin taane san durallee wanni inni oromiyaa guutuurratti dalagaa jiru laaftuudhaaf illee yoomite qoma guuttatee ija guutuudhaan magaalaa teenya Finfinnee walakkaa dhaabbatee gurra nafxanyaa irratti nafxanyaadhaan asitti cabnee arra isaan cabsineeti dagaagnee mariiraa mul'achaa jirra jee hanga gurri isaan duuduutti tiimee jira jechuudha duula arra isaarra bananii jiran irra gaggeessaa jiran. Isii tana irraa ittisuu danda'u qabnaa jechuun nuti guutumattu ilmaan oromoodha cinaa dhaabbachuu danda'u qabna wal qabadhaa wal cinaa dhaabbadhaa hireen nuti qabnu masaraa mootummaa ilma abbaa gadaa seene masaraa mootummaa keessatti eegu
nuti doktar Abiyyi miti ka eegnummaan tana. No, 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 no. Doktar Abiyyi masaraa jira. No, no, no. Gaafiin teenya doktar Abiyyi masaraa jiraadha miti. No, no. Ilma Oromoo masaraa jira. Dhumatte. Abbaa fadhee haa ta'u namni masaraa keessa jiru san irran kaayene nuti. Ganda fadhee haa ta'u, I don't care. Irran kaayene. Fadhee Jimmaa ta'a, fadhee Wallagga ta'a, fadhee Arsii ta'a, fadhee Harargee ta'a. Namichi masaraa keessa jiru san rakkoo xiyyaa miti. Gandi inni itti dhalate. Namichi masaraa keessa jiru san Oromoodha. Wanni nuti masaratti dhorkinu san ammaas waan Oromooti. Doktar Abiyyi miti kan nuti masaraatti ka eeguu fi eegsisaa jirru. Kan nuti eeynuu fi eegsisaa jirru ilma Oromoo masaraa keessa jiraan jiru san. Ilma Oromoo biraa ka dhufeetu masaraa san seena. Masaraa keessaa ilmi Oromoodha tasuma bahuun qabu. Arraan tan Oromoon akka qoma dhiibdee magaalaa tana keessa deemtee waraanaan eeggamtee snaayipparaan eeggamtee rakkoon takka kan dhufin akkanatti shiftaa silaa balaa fi duukaatee illee to'annaa jala ooltee waa meeqa fashalaayee akka akkana moo'attu masaraa sanii godhe. Ilma Oromoo masaraa keessa jiru saniitu waan kana gaggeesse. Wanni masaraa keessaa nu gabba'uu jirtuutu nu cabsaa ture. Namicha masaraa keessa jiru akka ilma Oromoo deeggaruu fi akka ilma Oromoo tumsuuf qofaan nurraa eegamuuti. Tan biraa ifiifuu dalagamti. Isii tanammoo gowwoomuu qabu. Abbaa fadhende namichi amas shantama aangoo barbaadaa tureef nuti du'uu qabnu bara. Namichi amas 80 guutuu aangoof gororaa tureef nuti dhimma Oromoodhaa kan nuun qabnu. No, no, no. Gaafiin Oromoodhaa nama aangoorra baasuudhaa miti. Gaafiin Oromoodhaa Oromoo moosisuudha. Oromoo moo'achuudha. Nama aangoorra baasuu, dhaaba aangoorra baasuudhaa miti. No. Gaafiin teenya namaa fi dhaaba aangoorra baasuudhaa miti. Isii tana keessaa bahuu danda'uu qabna. Haa guddannu akkaataan nuti itti yaadnu OFC aangoorra baasuu fi miti kan Oromoon qabsoofte. ABO aangoorra baasuu fi miti kan qabsoofte. FIDO aangoorra baasuu fi miti kan qabsoofte. Dhaabota biraa aangoorra baasuu fi miti Oromoon kan qabsoofte. Oromoo moosisuu fi Oromoon kan qabsoofte. I don't care. Dhaaba fadhee haa ta'u. Abbaa fadheen haa ta'u Oromoon moohuu qofaa barbaadna. Abbaa moohee san ammoo masaraa keessatti eeguun dirqama Oromoo hundaati. Isa san baasneeti Oromoo biraachi neenaan adawwummaadha. Diinummaadha. Farrummaadha. Ergama diinaa qabaachuudha ragaan. No, maaliif baasta isa san? Isa achi keessa jiru san maaf baasta? Wanni ati baastuuf maali? Ragaan ati qabduu harkaa maali? Haseenuu deemu kun isarra wayyaadha. Wanni ati harkaa qabdu ilma namaati yoo baqtiyaan asiif. Wanni ati achi keessa naquu deemtu kun isa achi keessa jirurra wayyanaa ta'uu ta'an ragaan ati harkaa qabdu maali? Hin jiru. Kasaaruuf deemta. Isa sana cibaastee kachi seenuu taa'uun beeytu. Asittutti tokko akka jeetti dhufee seenaa dhumatte. Yommuu Dr. Abiyyi Rabbiin ittiin godhini Oromoo waliin kaatee dhaabonni Oromoodha. Dr. Abiyyi balaan irra geesse. Eenyuun muummicha ministeeraa ta'a? Dammaqaadha. Si dhumatte ati. Ganaa qabsoo biraa eegaluu deemta jechuudha. Lubbuu biraa gabbaruuf. Qeyroo biraa ajjeesuuf. Marrimaan keessa hayaasuuf miila irra caccabsuuf yaa'ii biraa godhuuf gad deemta. Wanni ati deemtuuf tanuma wanni biraa takka hin jirtu. Yoo Dr. Abiyyi irra balaan buute kachi dhab jee seenuu taa'u dammaqaadha. Mikitil Prime Ministeriin isaa heeraa akkanaaf waraanni hunduu isa jala buqufa. Akkuma Haayile Maariyaam qabatetti akkam gootachii booda shukkuumeeti qawweedhaan si ahaawee. Balaa bayyate buusee biyya tana diiguuf deeman jee si godhee dhaloota amma jiru kana hunda godhee arraabee taa'a akkam taa'u taasisaate. Akkam taa'u taasisa. Hin jiru. Alala guurtaa qabrii keessa. Qabrii keessa seenteeti alala guuruu teessa. Achi yaaduu nu feesisaa jechuudha. Waan takka daleenu if jala yaaduu qofaa miti. Waan teekistiidhaan namatti erganii nama kakaasan kana irraa guddadha. Dida. Hogguma duraatu hoggu namni teekistiidhaan wayiirra si kakaasu maaliif na kakaasaa jee inni kun maaliif irra na kakaasu barbaade waan tana jeeti yaate. Didi. Didi. Maaf si kakaasa?
yoo naqaa taate atuun ikaata wal kakaasuun feetu wara madubbiin oromoodha bakka wal kakaastu bira hin jirtu waan dabaa taanaan nu hundinuu ni kaanaa wara saniifuu Dr. Abiy tiifachuu qabnaa jechuun yoo rabbiin godhinii Dr. Abiy yeroo haa dhufe balaa hedduu dhufuu ta'a jechuun Dr. Abiy eeggachuu qabna tumsuu qabnaaf kabajuu qabna hayyuu keenya qaroo keenya irra fiinxee namaati muumichi ministeera keenya irra fiinxee nama yoo siyaasaan namaa galte siyaasaan tun beeki waa doktorummaa qabaattee fi piroofeesarummaa qabaattee fi PhD qabaattee fi kanaa miti jeneraal waaqo guutuu PhD qabaateeti miti jaarraa abbaa gadaa PhD qabaateeti miti elemoo qilxuudhaa PhD qabaateeti miti hayyoominni dhaloota siyaasaan ta dhalootaa caala akkatti taphatu Mallas Zeenaawiin PhD qabaateeti miti ka biyya tanaa maddi 20 wayiif bulche Siyyuu Masfiin faan PhD qabaataniiti miti Saamuuraan faan PhD qabaataniiti miti Doktar Ammaarre jettee waan ceetuun tana hariifirraa tun naggaadeedha hin dhaleetu Aangaa'ota addunyaa kana hunda laale Puutiin laale Raashiyaa kana qat godhee qabee deemu PhD qaba namicha Noorzi Kooriyaa gabaabaa san laale PhD dhaa fi doktara ilma irraa dhaale san abbaa irraa dhaale san PhD fi doktarummaa qaba san hin qabu Puutiin PhD fi doktarummaa qaba Raashiyaa tana qabee addunyaa tana girgireessu jiru kun saniif waan PhD doktora jettu tana sammuu gabroomteetu isii tanarrarra ifiifu hayyuu kiyya jee tanarrarra ifiifu gabroomee jira namichi PhD hayyoomina jee sanirrarra ifiifu gabroomee jira gabrummaa tana jalaa bahuu qaba dura gabrummaa namichi kun PhD qaba nanra beeka jehu san jalaa bahuu qaba dura inni nu gabroomee jira namichi kun PhD qaba nanra beeka bakka jettu san gabroomee jira gabrummaa jala jira ifiifu yaada isaatu ibsachuudhaaf niqaanfataa jechuun namicha kana narra beeka jeeti hacuuccamee jira ifiifu hacuuccaa tana jalaa rabbii sinaa baasu jalaa baha hacuuccaa tana jalaa saniifu warri addunyaa tana akkanatti Donaald Trump ka Ameerikaa bulchu jiru kun PhD qaba piroofeesara ka Ameerikaa akkana waliin laaqee deemu jiru kun pirezidantii ta'ee ka Ameerikaa bulchu jiru kun Pirezidantiin Ameerikaa kun Donaald Trump PhD qaba kutaa meeqa fixe yuunivarsiitii meeqa barate namichumaan magaalaa Ameerikaa bulchu jiru kun biyya Ameerikaa addunyaarraa tokkoffaa bulchu jiru kun doktara PhD qaba maal inni saniifu gabrummaa namni kun doktarummaa qaba narra beeka hayyuu kiyya jettu san jara harroomin akkasii san jalaa bahuun barbaachisaadha. Gabrummaadha ifiifu gabrummaadha gabroomtee jirta bakka namichi kun narra hayyuudhaa jechuudhaan gabroomtee gabrummaa san jalaa bahuu qabdi dura namichi waan itti barateen beekumsa qaba siyaasa addunyaatiin beekumsa qaba jechuudha miti yoo hisaaba ka barate taate hisaabaan qaba yoo seenaa ka barate taate seenaadhaan qaba yoo ka fiiziks barate taate fiiziksiin qaba yoo wallaansa ka barate taate wallaansaan qaba yoo ka spoortiin barate taate spoortiin qaba yoo ka sirbaan barate taate sirbaan qaba siyaasa beeka jechuu miti bahu qabda san keessa kaniifu koonfidensii ifii qabaattee jechuudha ifitti amanamummaa qabaattee namicha san chaalenjii godhuu danda'u qabda jechuudha hoggusaati bilisa ifiifuu bilisa nama bilisaati. Nama gabrummaan takkaillee nuti hin dhagahamne hacuuccaan sammuudhaa takkaillee nurra hin jira miizaanaa irra jira amma warra namichi kun doktara narra beekaa jehu san hintaala hedduu tokkootu mataa kanarra jira hintaala san jalaa miliqaa isin hin jenna isii san jalaa yoo miliixan namicha san chaalenjii godhuu dandeessa isarra beekuu dandeessa haa ta'a takka isarra waa hubatta ta'a takka isarra waa dubbatta ta'a takka isuma sanuu nama sirreessuu fi nama chaalenjii godheef booda deebisu ta'uu danda'a. Nama irriin isaallee irratti arku ta'uu danda'u mala tanaaf wal jabeeffadha wal qabadha hin gabroominaa namaaf yaadaaf moohama yaadaan falma oromoon amma immoo akka biyya keessaatti jirtu alhamdulillahi rabbil alamiin an akkana harka hin beeku amma 27 dabarte kana keessatti alhamdulillahi
bakkaan deeme hundatti gammachuudhaan arguu jira. Oromiyaan bilisoomtee jirti. Shiftaa dhabamsiisu qofa ni barbaachisu. Gadhee dhabamsiisu qofa ni barbaachisu. Dallaaltota dhabamsiisu qofa. Dallaaltota tokko tokkotu jira isii dhabamsiisu qofa ka barbaachisu. Dallaaltota shiftaadhaa tokko tokko jira isii dhabamsiisu qofa ka barbaachisu. Kasani alaammaas warra afaan Oromoo dubbatu ka dubbii Oromoo tana hoongeessuu barbaatu ka ol ijaaree akka Oromootti dalagu jiru jira isaan san balleessuudha ka barbaachisu. Kasani alaammoo Oromoon alhamdulillah rabbil alamiin bilisoomtee jirti. Sabni biraa hundi kabaja qabaaf jechuudha. Ulfina qabaaf alaa fi keessatti illee akkasii wal ulfeessa waliif kabajaaladha wal jaaladha bakki itti moohuu dandeenyu isii tana qofaa jechuudha. Yoo tana qofa goone qofa moohachuudhaa fi if dura ca'uu ka dandeenyu yookaan hin dandeenyu. Arraafaatin ganumaan jaa inshaallah yaada biraatiin boruu iftaa walitti dacha'uu malla. Guyyaa gaarii na qabaadha warri ilaammaa na hojii turtan. Rabbii isin uume kana uume. Kan guyyaa baruu fuula isaa dhaabbannu jechaan isin jaaladha. Sheer godha warran daawwatiin biraan naagaa. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleeyyiin keenya Oromoo hundaa'u onni irraa isin jaaladha. Rabbii jechaan isin jaaladha. Guyyaa gaarii naa kabadha. Nagaatti.